رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا Bismillah, alhamdulillahi wahda, assalatu wassalam, summa salatu wassalamu ala alhabibi النذير الذي سافر على البعير ونام على الحسير وأكل كبد الشعير وقعد مع الفقير. أحبتي، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقد التزم الله بين القرآن وشهر رمضان. بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، فقد قرن بقوله شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Rabbiin soommanaa kanaa fi qur'aana walitti hidhe isaan lameen. Soommanaaf qur'aana wagguun walitti hidhu keessatti isaan keessa faayidaa guddaatu jira. Qur'aana kanaa Rabbiin qur'aanaaf soommana yeroo inni walitti hidhu akkasumatti lafaa ka'ee osoo hin taane, laqad talaahul a'ma, namni ija hin qabne ballaanis baatii kana keessa irraa fayyadamuu danda'a qur'aana kanarraa. Watalaahul a'jamiy, namni afaan isaatiin hin buhin takkaaniif namoonni araba malee jiranis namoonni biraa qur'aana kanatti fayyadamuu waan danda'aniif jecha, nama hundaaf walqixa waan ta'eef jecha, keeriin gurguddaan ilmi namaa dalagatu baatii kana keessa qur'aanaa walitti hin jiru. San malee ammas watalaahul axxiflu sagiir watarannama bihi asheekul kabiir, maanguddoo ijoolleefis kitaabotan biraa dubbisuudhaaf yeroo dadhabbii qabu ilmi namaa hin danda'u, garuu kitaaba kana ammoo yeroo dubbistu namni jabeenya waan idaataa deemuuf, dadhabbiin akka nurraa deemuuf illee qur'aanni akkaan barbaachisaadha. Qara'uun ammas nama cufa irratti dirqama. فقد جاء بهذا القرآن جبريل، فكان الجبريل أفضل الملائكة. جبريل القرآن كان جبار نبي محمد صلى الله عليه وسلم في دوق أوفا بجتة الرجال ملائكته. ونزل هذا القرآن على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قرآن كن نبي محمد رتبو فمود أفجتة نبي محمد، فكان سيد ولد بني آدم. Irra caalaa ilma namaadha akka ta'u isa godhe, akka ilma namaa keessaa filatamuu isa taasise. ونزل هذا القرآن في شهر رمضان. قرآن kun baatiiwwan jiru keessaa heddumminaan baatii soommanaa keessa bu'e. Baatii soommanaa keessa bu'uunsaa kun maal isa godhe jennaan, فكان شهر رمضان أفضل الشهور. Baatiin Ramadaan irra caaltuu baatiidhaa akka ta'u isa godhe. ثم نزل هذا القرآن على أمة محمد صلى الله عليه وسلم. قرآن كن نبي محمد في دي أمة سهرت قرأوا الأبجد، فكانت أمة نبي محمد صلى الله عليه وسلم خير أمة أخرجت للناس. الرجالت أمة هذا أكتو سانغو ديتشو. ثم نزل هذا القرآن من شهر رمضان في ليلة القدر. Heddummina akkuma baatii keessa baatii ramadaanaa keessa bu'e, baatii ramadaanaa keessa ammoo halkan laylatul qadrii keessa buufame. Halkan laylatul qadrii keessa buufamuun isaa sun immoo akka laylatul qadriin baatii 1000 irra caaltu isii taasise jechuudha. فلو نزل هذا القرآن في قلوبنا، qur'aanni kun silaa osooniif qalbii ilma namaa kana keessa qobatee takkaa qalbii ilma namaa kana keessatti kan bu'u ta'e, silaaniif nu keessatti waan akkamii uumuu danda'a? Nuti yoo har'a silaaniif qur'aana qabannee qur'aana qalbii keenya keessa akka seenu ta'e, sadarkaa kamirra gahuu dandeenya? Faayidaa akkamii argamsiisuu dandeenya? Kanaafuu nutis baatii kana keessa wanni nuti isa qabannee isaan milkooynu qur'aanaa walitti wanti biraa hin jiru, irra caaltuun zikiriidha. Kan isii keessatti yooniif dogongore dogongora keenya sirreeffachaa deemnu, kan yooniif waan gaarii hojjenne waan gaarii hojjenne sanitti gammadaa deemnu qur'aana. Kanaafuu baatii kana keessa qur'aana dubbisuu haa heddummeessinu, diloowwan biraarraa haa fagaannu. Warra waan dhagayetti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Wa aakiru da'awatii an alhamdulillahi rabbil aalamiin.